Yaa eengadda Mubaarak sinitti meera gizee dubbattanu laallataa dubbadha. Sini galee namni dalagaa dhabee siniin jedhe hin jiru bar. Namni fayyaa dhabee siniin jedhe hin jiru. Alhamdulillahi rabbil alamin fayyaa koo baadhadhee galuu nuu Itoophiyaatti waan guddaadha anaaf. በጣም ትልቅ ነገር ነው። በጣም በጣም ለኔ ትልቅ ነገር ነው። Si galee seenaan ani dabarse deemiti yuutuubii kiyya tuqiiti yuutuubii kiyya irratti ilaala. Si galee an nama bannaatishin habibti tiyya aarsaa meeqa kaffalee ijoollummaa kiyyaan as ga'e bar. Nama dalagaa tuffatullee miti. Si galee an nama dalagee obboleessa koo ofii barumsa dhiisee mahayyimii ta'eetiin nama obboleessa koo barsiisaa ture, nama haadha kiyya jiraachisaa ture, biyya Itoophiyaa keessatti dhakaa baadhee listiroos ta'u xaragee kuulis ta'u baadhee. Si galee yaa ጊዜ as filtariin na walawwalee taa'u tujjaaran sitti fakkaadhaami ilmoo tujjaaraa yaa ilmoo tujjaaraa ilmoo tujjaaraan ture. Garuu kan abbaa kootti immoo haati koon fayyadamne hin barbaadu jettee nu fudhattee Jimmatti seente. Qabeenya abbaa kiyyaa hin barbaadu jettee siitu hin barbaadu jedhe. Sini galee nama rakkoo fi balloo dabarsee as ga'e. ይሄ ችግር መሰላችሁን? Game አጫውቱኝ ነው ያልኳችሁ። Game na tapsiisaan siniin jedhan. Ana jechuun nama maayyimii ta'ee barumsa wallaalee barreessuu wallaalee obboleessa koo barsiifataa ture. Sini galee sin akka qaldiitti kana na laaltanu kuni ani an jechuuni እንኳን biyya ormaa dhufeeti miti, Itoophiyaatti nama kobilistoonii ni beektanii, kobilistoonii dalagee dhakaa baarellaa baadhee, nama qalama dibu qalama qalama gizee inni dibu ol baadheetti kennee raddaatii ta'ee nama hojjete, guyyaatti birrii 20 naa kaffalame, guyyaatti birrii 15 naa kaffalame. Sini galee nama kana dalagaa ture. Nama kana dalagaa haadha kiyyaaf obboleessa kiyya Allah irhama jiraachisaa ture. Si galee እንኳን biyya arabaa qallaalii mana madaamii keessa teessee nyaattee dhugdee raftee dalagaa hojjettu miti, dalagaa nama akaa baatee waa hunda baatee obboleessa kiyya akka ilmootti guddifate. Obboleessi kiyya naaf akka ilmooti. Si galee qamaala deemiti seenaa koo yuutuubii irra dhaggeeffadhu. Seenaan amma si himaa jiru kun akka jiru yuutuubii irra jira. Achii ka'eetuun obboleessa kiyya barsiisuu haati kiyya kaatee na jalaa hidhamte. Gizee haati kiyya hidhamtu meedaa irratti hafne. Sini galee gizee nama lamaan meedaa irratti hafnu, sini galee yeroo san indoom anuu akkanatti nama dullattii miti. Sini galee akkasitti gizee haati kiyya mana hidhaa sanuuf Finfinneetti hidhamtee, si galee dallaala turte, dallaala biyya arabaa nama ergiti. Dallaalummaa isii, si galee kottu na innaatishin farabbaati shiblaa ne wuce meesiin ne wuce አንቺ እከካ kottu ba'e ne wuce. Si galee an nama rakkoo baay'ee dabarsee. Si galee haati kiyya gizee deemtee hidhamtee Finfinnee keessatti sanu faamiliin sii guutuu naftaamiidha. Ameerikaa jiranii ammallee nama lubbuun jiru bar, nama dhaabiidhaan du'ani, garuu dhaabiidhaan du'an ani hin fedhuun. Si galee warra dhaabiidhaan du'e qabdi, obbolaa obbolaa warra dhaabiidhaan du'e. Si galee ni jirani bara obbolaan si garuu warra dhaabiidhaan du'an. በቃ haati kiyya gizee jedhamtu nama obboleessa kiyya qansiraa dalagee qansiraan sun natti ulfaateennaan Suudaanii Suudaaniin deeme dalaguudha. Suudaanii umuriin kee hin geenye jedhanii na qaxaruu didan. Na qaxaruu didde madaamiin Suudaanitti. Kunoo ni jirani warri Suudaanitti na taqabbalani, biyya kana ni jirani. Si galee Suudaanii deemee baatii 8 ji'a 8 taa'eetiin, si galee haati kiyya waggaa 2 hidhamtee obboleessa kiyya amaanaa amaanaa adaadaa isitti kennee marga kuteetiin adaadaa isitti amaanaa kutee deeme obboleessa kiyya dhiisee isii biratti. Sini galee har'a kan isin afaan keessan hin dalagatte jettanii afaan keessan asitti bantan Itoophiyaatti nama dalagatu an nama dalagaa tuffatu miti an. Si galee haati kiyya naasuu kiyyaan achi keessatti kaansarii qabamtee simmintoo simmintoo baradoo irra raftee sababaa kiyyaa haati kiyya bar sababaa kiyyaa dhukkubsattee bar sababaa kiyyaa dhukkubni dilli sun irratti uumame. Si galee innaahu Fatiyaan Suudaanii dhaqxe jedhanii mana hidhaa keessatti itti himaniinnaan, si galee sababaa kiyyaa hidhamtee, sababaa kiyyaa dhukkubarra buute haati koo. Sanaaf jechi mataa kiyya gaqqabee dalagee jiraachisaanii ture. Si galee sunis immoo hin taane, ni hafe. በቃ hireen nama akka feete nama gooti, akka feete nama gooti, olii gadi si oofti. An dalagaa dalagachuu wallaaleetii miti, sin kadhataan jiru maallaqa keessanan. Nama an rakkoos Itoophiyaadhaa jalqabee hanga Kaayirootti rakkoon na duukaa dhufee baran. Garuu immoo alhamdulillahi rabbil aalamiin. Si galee haadha kiyya gizee kaansarii waggaa 10 dhukkubsachuu isii takkaa natti himtee hin beektu umurii isii. Mikniyaatum ni beekti ka akkan isiidhaaf jecha jiraadhu, akkan isiidhaaf jecha waa hunda dhiisee jiraadhu. Heerumi jettee ilmoo kee dhaluun barbaada atu jettuun didee Kaayiroo dhufe bar ani. Haati kiyya nama warqii isii qabsiisee Kaayirootti na ergite. Si galee? Garuu an dalageetiin warqii isii fuudheef. Garuu immoo sa'aatii takkaa an Kaanadaa fi Ameerikaa hawwee hin beeku an gizee haati koo jirtu. Takkaa gizee isiin duutuun hawwe Ameerikaa fi Kaanadaa. Sanis kunoo hiree keetii miti jedhe. Rabbiin ganaadha ati ganaa fatanaa hedduun si agarsiisaa naan jedhe baqqaa silazii ምንም አይመስለኝም ስቄ እኖራለሁ ማለት ነው sini galee afaan keessan waan hin beeknetti hin baninaa namoonni tokko takka jechuudha si galee kottu ba ilma diqaalaa kottu harree si galee malee ani eenyutu wanni ta'eetii miti si galee kan koo laaltani mana amma obboleessi koo biyya faranjii taa'ee waan inni ta'u ni agartani ni agartan Gizee hunda qabrii ummaa tiyyaa na agarsiisi naan jedha akka waan ani Itoophiyaa jiru hin duune jedha sobda naan jedha. Yaa soba namatti fakkaata haati haati kiyya ijoolleedha sii galee. Biyyaa kaaseetiin dalagaa ture ani. Nama dalagaa dalagaa sii galee mee yoo kaayiroon naqe kaayiroo maallaqni ni jira doolaarri ni jira habtaamii taata jennaaniin kaayiroo dhufe. Haadha kootiifin dabarsa jedhee haadha koo habtaamiin godha jedhee haadha kootiif fooqiin hojjedha jedheen dhufe sii galee. ግን ያ ሁሉ ነገር አልተሳካም። Isiinis hin duute anis jireenyi koo misqilqiliin isaa ba'e hanga har'aatti hanga har'aatti aara galfadhee hin beeku. Si galee? Taaptaap naa godhaa narratti hin boo'inaa imimmaan hin buusinaa onni diimtuu barreessaa. Yaa. እኔ ምንም አያቅተኝም። Jireenya Itoophiyaa amma kana qaala'ee jiru fatiyaan daffartee kan galaa jirtu maallaqa qabaattee seetanii ofittin amana. Aman, maaliifin ofitti amana beektu? Waan fedhe akkan dalaguu danda'u nin beekaafin of amansiisee Itoophiyaatti galaara malee jiruun Itoophiyaa akka inni ulfaatu nin beekaa. Sirriitti akka ulfaatu. Garuu immoo liistiroos ta'u akkan xaragu nin beeku. Kuuliis ta'u akkan baadhu nin beeka. Saniifin ofitti amanee galaa jira. Namoota bilbilaan achitti asii yuuzariin na laalanii na hamatan dhiisaa. Warra jiruun harkaa milixxe, warra jireenyatti tasfaa kutatee ilmoollee arkachuu hin danda'anu jarri jarri akkasii jireenya irraa abdii muratan. Jara dhiisaa nurraa. Warra jiruu irraa abdii murate jarri. Si galee? ማንም ነገር አይገብረኝም waan takka yoon biyya gale ani waan takka wanni na gubu yoo jiraate isiidhuma dhabuu kiyya mana keessa dukkanatti galuudha malee minim nagar hojjetanii nyaachuu rakkachuu natti hin mul'atu ani waaniin fedhen dalagee jiraadha nin beeka ofatti amantummaan qaba.